Xiqqoo tana kun waan xiqqoo tana natti. Ayyoo. Waan xiqqoo tana natti. Dhalaan xiqqoo qabdi. Dhalaan xiqqoo qabdi. Dhala kun akka Mee laala. isa fuudhan kana kun osoo isa fuudhan La kana. viidiyoo maru jirtanii? Viidiyoo marutti hin jiru. La viidiyoo maru Lafa jirtan. kaa kaaree amma lafa irraa fe'ee. Mee daa'ima tana kana fuudhattee akka finnaa fiddu. Kana fuudhattee akka finnaa fiddu. Ilaali mee. Narraa deemi. Mee koo qaamaatti itti deemu. Arsee arsoomni qarsaa arsee sanduuqa obsaa harkana fuudhii bulla. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yaaddoon ammaan tana za'aatiin tun saaqadaati. Darajaarra ol fiigutti jira. Amma osoo inni natti hin dhufneen dafee haasoo jira. Saniifuu wakilii siin jee yaaddoon akka inni dhufe ani akka nama quban qabnetti mana feena. Inni waan fadhisee dubbatee waan si aarsu kana yoo dubbatellee ittillee hin aarin waan takka hin ji'inini wajji haasa'ee waan jiraalin daalaayee walumaan hoggaa inni mana seenee ani mana sadii gabbeetiin fuula dura dhaabbadhaa. Haa haseessee jee. Ayya. Saada Saadaan hin jirtu gabbaate. hin jirtu. Ati eenyu? Ammoo wal baranna gamaan taate ulaarra maal dhaabbattee? Eenyu ati? Hayga taayigaa boo wal barannaa nan barreen hin beektu. Jechuun sin beeku. Taayigaa wal barannaa. Eessa dheeyte? Ijoollee fidduu gabbaate. Eessarra? Maa hin teessoos wal barannaa. Yaaddoo sabaa Mustafaa Usmaa'il naan jedhan. Yaaddoo sabaa. Eh. Mallee hin jihaame. Dheengadda Saadaa wajjin viidiyoo takka martanii turtanii viidiyoo sobaa. Soba maaltu fide? Soba kan viidiyoo sobaati. Akkamitti? Akkamitti soba jettee murteessuu dandeenya? Moo saadaas soba siin jedhe? Jechuun Saadaan soba naan hin jenne. Saadaan waan hin taane haasofti. Waan sobaa tokko soba jettee bara. Maali soba maal irratti argite? Maal siin taane waan haasofne sun? Hin taane. Ani yoo dhugaate garuu dhugaadha. Sobaa miti gaa nuti dhugumatti dalayne. Amma miti duraanuu waan silaalee ture. Yaani amma mana keessa dhufe khalaas ka. Ati immaa ati daa'ima baramate. Jaalalti daa'imummaa wayiitiire. Daa'ima daa'immaan haasofte daa'imni jaalalti wayiiti daa'ima daa'ima. Daa'imni gaa jaalala hin beektu. Ati amma anaa fi abbaa kee walitti hin naqiniiti. Bakkee maaliif walitti naqitanii? Gali ka'ii gara manaa. Leesh galu. Hai. Laa ati amma dhaggeeffadhu waan hin taane haasoftanii kisaaraa jala na galchuu barbaadu. Kisaaraa maali? Ati amma ati Maal ati kasaartan? xiqqoo tana kun ati xiqqoo tana natti. Ayyoo. Waan xiqqoo tana Hai. natti. Alaan xiqqoo qabdi. Alaan xiqqoo qabdi. Dhalaan xiqqoo qabdi. Ati amma xiqqoo tana anaa fi abbaa kee haffaasaa keetu kaffaluu danda'u. Hin dandeettu. Affaa daa'imni si gaafate. Qormaataatii fi isaa na qoratan kana naaf hin taane. Qormaataa miti taa. Eessaa dhufte ta'u? Hai mana dhuftee? Bariya. Seenime? Eessaa dhufte? Eessa deemte? Eessa deemte ree? Maaliif? Taa'i taa'i. Eessaa dhufte? Yalla taa'i. Akkam wal baratanii yoo? Wal barattanii? Yeroo daa'ima kana tana fuudhattee fidduu hin qaanoftu. Maal jechuu keeti? Too maa tarrak tarrak jettee miyyoo xiqqoo tana jechaa ooltu. Daa'ima kana tana fuudhattee fidduu hin qaanoftu. Akkam barbaaddat? Yaani immoo miyyoo si jaalatti siin fuusisaa naan nurratti tarrak jechuu barbaaddeeti. Silaama miyyoon tun sin jaalattu jennee na bira dhuftee isin na laaltee ati mana kana dhuftee isii deemtu garte jalaan haftu siin beeka. Amma isii ani siin fuusisaa siin miyyoon isiin jaaladhe naan nurratti xarraqummaa eegaluu feeteeti. Anillee dandeettiin qabu dandeettii isii fuudhuudha. Kunoo isin tanaame yoo dhugaa ta'e ani isii fuudhuu danda'u. Fakkeenyaaf maatiin isii isin asi dhalattee xiqqeenya irraa jalqabanii maaltu siin ga'e anaa miti kan fuudhanii kan fuudhanii kana oofanii hallayyatti naqanii biraa deeman naa miti. Ati hallayyaan takka keessa baatee beekta? Hallayyaan duroo keessa jirtaami? Amma dhugaa dubbachuudhaaf mucattii kana yoo niin fuudha jedhe meeqaan kafala gabbara warra isaaniitii meeqaan kafala? Gabbara agooma maxaamatti didee deemtuun sanii wali qabattee gabbara kafalta. Wali qabeetiin waggaa 5 booda. Saansinna. Kalas waggaa 5 booda si fuudha. Waggaa 5 booda si fuudha. Waggaa 5 booda si fuudha. Akkana namaan jedhama. Akkana namaan jedhama si biratti. Si biratti. Kam taate balleessa si dhukkubu jira? Amma gabbara isii meeqaan kafala? Gabbara maal ilaali. Isii Arsii isii Arsii. Kana baxaaniyaa nafee jira bar gabbarri hafee jira nafee. Gabbara maal tambisa? Baxaaniyaa biyya hin jirru hin binnu bar. Daawummoo bittaaf. Daaba. Daawummoo bittaaf jaartuma ta'e boonsifatte malee akka ganda hundaa hiran san hafee jira. San Itoophiyaan jirru maal itti boota? Ati baxaaniyaa bira rakkoo eegalte ati deennaa. Ati dhaggeeffadhu. Yeroo hunda. Jaartite waan isii. Yeroo hunda dhaggeeffadhu yeroo hunda yaa'iidhaan biyyi nan barbaadin. Amma yaa'ii maaltu. Amma ka abbaa Sumayyaa nurraa dhumannaan abbaa Sumayyaa lammaffaa dhukkaaf deemtame. Hundi koo abbaa Sumayyaa ta'eeti maali? Ni manaan ta'e namni Abbaa isiin hin beekaa. Abbaa isiin hin beekaa. Haadhaan hin beekne malee. Abbaa isiin hin beekaa. Maal beekte reekaa nama akka ta'eef nama madaaluu hin danda'u. Yeroo meeqa namni isii tana fuudhuu dhaqe? Abbaan isii muka fudhatee nama ree'a. Naman ta'iniif arii ure. Naman ta'iniif ariuma qabaa ukaa. Kateefaa mana kanaaf dhalaan dhiiraaf dhalatte. Waanuma hundaafuu biraan kan nuti godhu jirrus hin jirtu. Wanni hundi nuti dhugaatitti himu jira manaa maasootu hin jirru. Fuula kee dura dhufnee fuula kee duraan taa'u jiraame. Ammoo waa hundaafuu guduunfaa sitti kanina dhala wayii deemtee nama fasiis jire. Dhiiraa nama dura deemaa. Ana kan ta'a guduunfaa. Sitti himu jira bara. Manguddootti kan nayyee. Waan dhalaa nama dura deemtee namaaf hin dhayneef manguddoo ergadhu deemi. Gabbarri hoo mee miliyoona barbaadan isaan. Saanta sanii maal si naqeeti manguddoo ergadhu si jee jiraame. Waan manguddoon deebitan. Waan manguddoon deebitan eeggatta. Faaya amma biyyoon si taatee jirtu hin beekani. Gabbaraa si dhibu jira. Yaani hin sodaatinii waa hundaa'uu jilme. Akka kanaa kan akka sodaatu kanallee waa. Sodaatu. Miyyoon sira miyyoon xiqqishoon illee si ajaa'ibdee jirti. Mataa guddaa kun maal jaada. Isiin nama xiqqaa nama guddaa. Nama xiqqaa. Haa ta'u bas duuba ibsan ara miyyoon. Maal isin nama guddaa moo nama xiqqaa dhugaa jettu kana. Waan osoo harkituu nama gaafachuun waan hin fakkaanne. Jechuun nama xiqqaa moo nama guddaa isin gaafiidha barkuun. Ati maal ija siruu. Maa kolfite maal si kofalchiise mati? Maal si kofalchiise? Dhaga nu sobaa wanni isin hafe kun. Ana laaluuf obboleetti. Obboleetti. Hai. Eessa obboleetti miti. Obboleettiin ta biraa. Kuni haadha mana keetiiti. Wayi maal beekni? Amma dhaggeeffadhu waan tokko sitti hima. Mucattis maqaa hin balleessinii. Maaliif maqaa balleessaa? Carraa isii. Naaf isii wal taanee jirra. Carraa isii hin balleessinii. Ati malee nama guddaa waan namatti qabeessa. Meeqaatu isii jaalata? Ija si dhuufeeti. Ija si dhuufeeti. Jechuun? Osuma agartuu namatti qabu nama guddaa. Hin sodaatin naan jette afaanii baafatte. Bakka baddaa laaltee galtii mira ishee. Waggaa meeqatti umriin ta'e? Alaa dur jirti alaa umrii gaafatani. Kili. Tatteemi. Ati maashii keetii meeqa yoo jalee si gaafadhe ni ta'a. Ni tola. Maashini? Mallaqa meeqa argata? Mataa irraa mura malee ni uriimu kanaan. Hanga kana dalagaa meeqa galchaa kana namni si gaafatu hin jiru. Umrii illee laman gaafata miyyoon sammuu sirra kuttuu. Barumsa kutaa meeqa baratte? Barumsa? Maaliif? Kana gaafattuuf barumsa. Jechuun barumsi dirqama. Dalagaas bara. Nama tokko gaa'ela wajjiidhaan raawwachuudhaaf yoo deeman barumsaas nama gaafachuun dirqama. Dirqama. Amma dalagaas bira seenuu deemti isiin tun. Haadha mana keetiitiimi. Amma bara. Maanguddoo ergitee sanboo. Gaafii gaafii shurxaa nama gaafatu mootummaa nama gaafatu gaafii jiru jechuudha. Dhugamoo soba. Dhuga jechuun dhugamoo soba kan isin naan jettan kun hin amannee baran. Maal hin amanne? Hin amanne. Bargaraa dhukkubsatee irra dhukkuba lakkaakaarraa. Ama mucattiin ni bareeddi dhugaadha. Walaa ni beekaa. Ni beekaa bara. Na sobdan isin na sobdan. Qotu. Osoo inni beeku Eh? Na laaluu barbaadda dhala. Si ilaaluun barbaadu biraa. Na laaluu barbaadda? Mee afi waan inni jedhu laalla. Na laaluu barbaaddaa mi? Hayi dubbii walitti laaqin amma. Laala. Gabbattuu. Hayi. Dabbaa kana qabdu. Hayi. An dhala akkasiitiin fuudhuu barbaada malee dheertuu. Tana xiqqoo hin jirre tana akkamitti godhan? Adii guyyaa keessa. Ni gabbatti maali? Hayi si dhalaa gabbattuu fi dhedheertuu. Saadaa isi. Jechuun waan inni fedhu sitti hime. Saadaa isi ofirraa. Kanaaf na yaadni andeen koo isi. Asumatti. Bakkuma kanarraan. Eessa deemtu? Asumatti haa abu. Ati waa hundaafuu gattaa'e. Ati dhalaa gabbattuu fuudhan takkaa namaa nama dhalaa gabbattuu. Jechuun dhalaa laalu gurguddoo gabbattuu fedhan. Anama tana ni akkamiin godhamu mucattii kana? Akkamiin godhamu? Ni gabbatti qaamiyyoon. Ni gabbatti gaa. Ni gabbatti. Ni gabbatti kaa. Ni guddifattaa. As ilaali. As ilaali. Narraa deemi. Mee koo qaamaatti deemta. Mee laala. La viidiyoo maru jirtanii? Viidiyoo marutti hin jiru. La viidiyoo maru jirtan. Mee daa'ima tana fuudhee akka minnaa fiddu. Tana fuudhee akka minnaa fiddu. Samiira. Maal? Kottu reessi. Garuu namallee cinqitu wayii ta'a jettee jira. Furdoo isinummaa walii gala isin haa baasu. Sillee rabbi isin. Ati mee gataa jiyaan waan inni kana godhatuuf naa beekaa guutuun gataa mee. Saada na'is. Kana asuma Eegan feene khalaas. Gataa iyyee gataa mee. Eegan feene. Naa fedhaa kana godhatu filma isaa ziizi. Gataa mee. Egaa. Tattaaree duraan tattaa hojjettanii. Taa'i kottu kottu taa'i yalla taa'i yalla gabbuun taa'i obboleetti. Obboleetti. Isaan obboleeyyan ta'an hoo. Obboleetti sii ta'uu nan qabu. Obboleetti naan jette. Jala gataa maal ta'e? Taa'i mee maal? Amma maali? Manguddoo ergataa ree maal ta'e? Manguddoo ergataa amartiitti kaayyattaa qalbatiitti kaayattaa. Achi booda kalaas waa hedduu jiraame wani dalagan. Abbaan isii. Ati abbaa isiiti sibiila abbaan isii sibiila tokko lafan kaa'u yoo sana yeroo tokko na guchiisee. Nama isaan ta'in mitiyyoo isaa maddii yeeyyaamee kushkushitti jiru kanatti haasa'u haadhu. Garuu namni tokko. Ati amma isaa quba qaba moo haadhaa quba qaba? Hafadhe quba qabaatu ati si nagaa. Si nagaa. Ati fuudhin siin jee fuudhuu qabda. Yoo rakkoon tokko sirra geesse na gaafachuu qabda. Barbaada. Jechuun nama xixiqqaa akkasiitiin barbaadaaf sanitti heerumtu. Maal jette irra deebimee maal jette san? Maal jette? Nama xixiqqaa akkasiin jira miti. San malaalee san kanneen. Maaliif irra kisha sin jedhani obboleessoo? Hay. Amma isiin tun hoggaa laalte nama barbaadanii itti fuudhanii. Jechuun ni jira namni maliyaan akkasii jaalatu. Ee namni maliyaan dhibba takkaa jira much takkaa nama 100 jira kan isii jaalatu. Inuma atiin naa barbaade. Bar nama barbaadanii fuusisanii jira. Isin nama barbaadanii fuusisanii. Suma arra afaan akkanaa kanaan dubbatteetu gaafaan an isii tana jaaladhe dubbii kaasa. Ammaaliif yoo jaalate maaf dubbii kaasa ammoo jaalattee jirta maaf dubbiin kaasin siin harkaa bara. Akka ijjateetirraa si qaraa baran. As fidi kaa maleelos kan. Maleela geessineeti dubbiin akkas malee hin deemu. Eeywa. Isaan bira gabbaraa jira. Namni isa akkasii takkaa miti. Isaan bira gabbaraa jira. Gabbaruma haasaa oltu kun maalisi? Yoo an sirraa kafalee yoo. Gabbara. Eessaa buteen irraa kafalta? Jalaatta abbaa kee jalaatti fidee naa kennita? Eessaa buteen isin? Miyyootu jaadha qabeenya taateera yoo beekta. Hayi booda isheen hojii akka quba kee qaban. Maali garuu qoosaan kun qoosaa dhiisa ka. Yoo haadha qabeenyaa taate. Yeroo namni safaataan goone safaataan goone. Laa takkumaa safaatumaa godhutu hin jiru baran. Safaataa kan isaa beetii jira. Safaataa kan isaa beetii jira. Yoo isin haadha qabeenyaa taate yoo. Haadha qabeenyaa taate. Eessaa fiddee qabeenya? Eessaa fiddee namni eessaa fiddee qabaadha qabeenyaa ta'uu danda'a. Jechuun namni waggaa 20 dura eessaa fide qabeenya eessaa fide. Waggaa 20 akkam jechuun kitaaba akkasii barraa'ee jira. Waggaa 20 asitti qabeenya hin harkatu namni jee. Amma safaataa keessa kana hin Ani safaataatti hin jirru si jira maal sammuu maal si taate takka miyyoo xiqqishoo dhaattee na gaafate. Ani amma safaataa keessa hin danda'u yoo dubbiin dhugaa ta'e yeroo biraa wajjin haasa'e. Akkam dhugaa yaani murreetti si garsiisna akkana murreetti si faamsiifama. Ani amma gara hojiitti deemu. Duraan nyaata nyaachuuf hin dhufe laaqana. Laaqana nyaachuuf hin dhufe dura. Gootee jirti saadaan. Amma laaqana hin barbaadu yoo wanni kun dhugaa ta'e walitti deebita guyyaa biraa. Laa dhaabbata ammaan ta'e xiqqoo maaltu akkam jechuu keeti? Walitti deebina. Waan dhugaa akka ta'e akkamitti si agarsiisna? Amma walitti deebina. Akkamitti si agarsiisna? Osummaa si wal marminuu sa'aatiin lakkee sa'aatiin. Dhaabbu gaasiif hima. Akkamitti si gala? Akkami dhugaa ta'e tayyee borogaa walitti deebina. Waan ammaa amanuu dadhabdee deemtu akka borogaa. Namoota ilma fuudhisanii beekan. Bira dheeyxee isaan samii waliin dhuftanii sirreessitee yoo dhugaan na buusuu barbaadde waa hunda jaayisii yoo ta'e. Aadoo waan hunda saadumaa siif xaa'u akka. Kalaas. Ammaa si fuudhee si bitaree si illee galmaan na kaasii godhataa. Jaarsi keessan maraatuma. Sirrii jira. Ni beektaati. Filimaa akkana godhataa. Maa sirriin fakkaatu. Filimaa akkana godhataa daawwattootaa fi hordoftoota keenya bagaa agartanii yaaddoon jaalachuu jira. Biraan keenya godhu jirtanii. Amanutu hin jiru. Waa hundaafuu kijiba isaatiin ni beektaa yaaddoon. Dhibbaa fi dhibbatti kijiba isaati yaani keessa isaa harkutu hin jirtu ati amma naatu isaa harku jira. Ijarraan isa qaraabar waan inni godhu jiru kana hunda jira. Inni agartu duruun akka hindi fuudhee siin deddeemu eegalee mijaanee si ilaalu jiraan saa yeroo kiiloo meeqa si ilaalu jiraan beeni. Laa jaarsi keetii kun ka ajaa'iba. Laa waa hunda ammallee biraan kilo godhu jiranii natti kijibanii amanutti hin jiru. Gaafa ammoo amane egaa hin beekne nu waan inni godhu waa hundaafuu amanutti hin jiru maal goona maree. Ani kana boodallee of hin danda'u. Viidiyoo kana warri kiyya yoo argan nan hayyamu. Warra kachan hin ilaalu garuu rabbi. Daftee yoo maanguddoo ergitan malee amma nama bahuu hin danda'u kana booda. Saada. Ani viidiyoo kana gadi lakkisin. Jaalalleen kiyya yoo arge deemee abbaa keetti hima. Egaa viidiyoo fuudhee abbaa kee agarsiisa. Abbaa kiyya agarsiisee yookaan itti himu ani hin danda'u. Yoo ka dhugaa kana fuudhuu deemu ta'e maanguddoo eega ergee booda viidiyoo kana gad lakkisa. San duratti viidiyoo kana gadi lakkisin. Viidiyoo rakkoo hin qabu. Viidiyoo duraa irratti jaarsa kiyya amansiisaa anatu amansiisaa narraa jette ila ammaa wanta akkan argine nuun amanneewu nu dhugoomsuuttu hin jiru. Maaliif kana godhatti ni beektaa? Waa hundaa'u amanee jira. Akkuma siin jee amansiiseetiin jira. Maaliif kana godhatti jiruni? Biraan wal tahaniiti biraan keenya irratti dalagu jirani. Akkanaaf ati dura wal beeknullee ni beeka. Sirrittis hin beekne malee akkaan hoggaan mana keessa. Uummata bira dhaqu kana quba qaba yaaddoon. Wal tahaniiti biraan keenya itti dalagu jirani. Yoo nama daddafee ani niin jaaladha jeen. Yaani lafatti bakka kana godhan jeete kana dalagu jira malee akka innis jaalate jiru. Kun rakkoo hin qabu waan takka'u. Yaaddoodhaate rakkoo hin godhini abbaa keessatti namaniin ergaa yaaddoo ammallee irratti dhiiseeti. Ati guyyaa 2 keessatti daruuri. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma gartanii yaaddoon ilaa amma amanutti hin jiru. Viidiyoo lammaffaa keessatti akka yaaddoo fi jiyaan waliif galchee harka walitti kannee jidduu baafadhu harkuu teessanii waa hundaafuu nafaana turaadhaan isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.